Anillee isaan hordofuun barbaada waan ta'eef. Jettanii ustaaz anumaa jettanii isiniif Usmaan Amboollee bitta mirgallu. Maammadii jaarsa jaartiyyuutti fudhannaan na dide ustaaza. Anaan Obboleettii itti fudhannaan. Siin gaafanne, ani isaafillee siin gaafanne. Simaaf si gaafadhe. Mee du'aayii wayiitu jira jedhanii beektaa? Gizee barriin du'aayii tun xiqqoo isii akkana saaqamtu. Bata girbootii. Du'aayii naa godhaa dhufetti. Ee akkas. Ayyee. Maarree kan. Ayyee, Ee akkas. inshallah. Dubbiin hin heerumne qabatti. Bismillah yaa Rabbi, jaarsa saalihaa yaa Rabbi itti naa kenni. Laayin qaba, jaarsan qaba, naa Rabbi naa haa qajeelchu, du'aayii godhaa. Karaa nu Hin nyaachuu. qaba jettu. Abboo, erga jaarsa qabaatte isuma sanuu si haa tolchu, si'uu isaa haa tolchu. Isin lamaan yoo walii toltan diinii fi diinagdeen illee guddattan. Abaddan jaarsaaf jaartiin walii gallaan maal jetta yaa habiibii kiyya, maal jetta habiibii tiyya, ila tana tanaan goona, tana akkana goona. Abeet na beeka, innillee hayyee hayyee malee hin jirtu. Teessan akkas haa taatu. Ajaan keessan haa ta'u. Yoon dayini ilmaan gaggaarii sirraa haa baasu, yoo lafa jiraatte tama lafa jirtu ta biqiltu san, yoo durallee akkana akkana si harkaa jetti, Rabbi sii haa qajeelchu. Bismillah yaa Rabbi haa tolchu. Waan isin kulli haajaa isii kulli yaa Rabbi naa tolchiif. Hikmaa ganda addunyaa akiraa yaa Rabbi walitti naa qabeessu. Dubaayii miti, biyya tan ta'e keessatti intala Dubaayii fi miti akka Dubaayiitti barbaada Rabbi isaa taata. Haajaan Dubaayiin keessatti ati barbaadu sanii ol taran biyyaa fi biyyoo tan ta'e keessa Rabbi sii haa baasu. Intala namaa ergamtuu miti, Rabbi sii haa taasisu. Kanamni yallaa ta'aali yaa bitti yaa kaddaamaa jedhee garanallee koottu garanallee koottu jedhuuni miti. Eh? Dubartii keessaa jabduu akka Oromiyaatitti kennuun qabna beektanii ijoollee. Jabduu akka Oromiyaatitti tayoo asiin rakkatan jettee qulfii kennitu eenyuun qabna, mee maqaan haadhaa namni beektan? Makiyaa, Makiyaa jedha, Makiyaa. Allahu Akbar! Makkiyaa qabna. Kaliifaa isiitii miti. Yeeromatti isitti Rabbi isin haa qixxeessu. Gaafa isiin asirraa dabritee miti, osoma isiin jirtu isitti Rabbi isin haa qixxeessu. Nama Makiyaa jedhan yomoo. haa taasisu. Barakallahu fiikum. An du'aa lafatti hin godhuu abadan. Eega Makiyaan Jalaalillee. ta'e. Isima, isima. Isima Makkiyaaf Daraartuu qabna. Daraartuun garuu waan ammaatiif yoomaan jettu hin argine, ganama asii baati. Makiyaan abbaa manaan qabdu miti karaa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inni addaa gootu. Akkuma haruma akkuma laaftu tanaan barbaadata wallahi. Waalaikum salaam wa rahmatullah. Fedhii koo, leenca leenca leenca, sanyii leencaa kootu. Dhugaa Makiyaan kun nama fuula biyyaati jedhanii eenyutu manguddummaa naa dubbata, kunoo na dhukkubaara, waan mana yaalatti hin dhaqu dhabe, amma asirraa shilingii sumunii kadhachuurraa habtaamii wayii fuudhee mana yaalaa dhaqeef badadha. Dhageette asli. Dhukkubsataa fuutu. Ati fayyaa. Haji Alii Oleettu karaa deemeeti mana nama wayii dhaqe. Ayyee. Haajicha aree hagas gaa namni haajicha beeku hin jiru. Haji Ali wala yaa. Namni alaikum gurguddaan mana warahmatullahi wabarakatuh. Koorama. Amman nama kana naa baasi, afaan irra naa qabadhu, nama kana naa baasi, bobokeera sanyii Mahammad Araartuu qoftuu hin danda'u bara. Dafimee fedhii koo dubbadhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waalaikum salaam. Akkasuma bareedaa. Jirra, jirtu. Dubbadhu, jirra. Ayyaana jirtan. Mee maal jedhu? Jirra wallahi, alhamdulillah, akkam jirtan? Dhagaa nutti baay'isee akka sodaa haarawaa odagadaloo odagadaloo. Ee, itti jirraa mi, eegu jirraa bari, isi eegu jirraa mi keessa. Maal geessu, maal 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 gumaachita, mee maal gumaachita? Gammachuun nu dhagama malee maaltu nu dhagama jetteeti. Gumaachite maali, maal gumaachite toofanii ati guyyaan har'aa guyyaa gammachiisuu eebba kitaabaa fi albama isaati. Maaltu nu dhagama moo TikTokii YouTubeii irraa fuutanii facaasuuf agasiif nu eegaa jirtan? Mee onni gootu usmiyyoo kiyya, bareedaa kiyya, gomboo kiyya. Ka bifa bileessaa Rabbi kenneef kiyya, wanni gootu. Ati warra qeerroo kana bahe takkaa onnatti hin baatinii, qarrema onnaa yaasi, isaanumatu naa ta'a ana takkaa. Isaan monnaa yaas biyyeen naa nyaattu. Amma maqaa kana footoo malee wayi argaara fedhii koo jedha dhiira taateef dhalaa taate iyyuu adda beekuu danda'a nama. Waanuma ta'e haa ta'u mee qeerroo tana durba naa kaa'i jarri lola malee gara harkaa kanaan donna. Naa nyaatu. Wal baasi. Oziin Ijoollee itti deema. Qoya Yaa giilti. akkana godha. Bozi. Bozi. Foozii maayikii Foozii. keessaa jira maayikii banaadha. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikum Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Akkam nagaa? Alhamdulillah. Egaa alhamdulillah foozii ta'e. Baay'ee baga nagaa taatan obboleessa keenya bira argamtanii waan hundaanuu isa bira dhaabachuuf galatooma isiniin jira. Innaa gammee keenyattis bagaa guyyaa kee itti geette bagaan gammaddee isin jedha. Amiin. Asumaan hundi keessanuu bagaan gammaddanii innaa ariifachaa jira waan ta'eef ammaa fi qarshii 10,000 Itoophiyaa ni erga akkaawuntii naa maxxansa. Takbir! Antana beeka barge qarree xiyyatan taratti beeka. Yaa Rabbi Allahu Akbar. Mee akka kanuma ifadhaa fi. Foozii haa qabadhu lakkoofsa. Hachaan jarjartee mucattii muddamaa jirti. Yaa Rabbi fawdii. Booda du'aa godhatanii hacha. Sheekota hacha. Waan itii ka Sheekota ganda biraa. Fawda Dahrayn yaa Rabbi naa qabeef. Ishi naaf Sagaleen kiyya hin ni qabadhu. dhukkuba. Mucattii dhaga'ama sagaleen kiyya kun fawdaatiyya. Mee lakkoofsa Sheekota Oo duraa raqamaa Waa dubbachuu barbaada ustaaz. Ustaaz eegaa fi doktor sagayoonna haa himuuf himii fi doktor. Haa himuu fi anu doktoriin himaa fi eeganu. Mucattiin muddamaa jirti. Qabadhu foozii haa 1000 1000 jedhe. Yalla ishi ni qabadha. 1000. 1000? Warra salaam alaikum. Abbaa Ibsaa. Kumaan hin jiru mee nama biraa ol nu baasa habiibii kiyya nootirkiin isaa dalagaa hin jiru. Tole. Qayyii Kuma mul'isa. yoo neetworkiin kee si yoonoo jedha ta'e dubbadhu yookaan kaasirraan harkiftanii neetworkiin sirrii kun eenyuun. Ee na dide bar tokko. Naani jedhama. Okay, hundi keessanuu waadaa seenaa koomentii jalatti yeroo gaazexaa seentan. Doktor Kuma naguma. neetworkiin kee dalagaa jiru kuma. Fooziyaa du'aayii jedhan. Sirreeffachaan jira doktor ammasitti nama biraan haa galchu. Baay'ee miyuut godhadhu walaloo tokko jettee deemta. Gizee sitti tole miyuut irraa kaas carraa sii kenna. Kuni ka abbaa manaa kiyyaatti dhiifama na didee jira kiyya bilbilli. Na didee qabdi. Abbaa manaa kiyyaatti dhiifama na didee jira kiyya. Inillee si didee. Dubbatu mee akkasumas mataa keenya. Algarra jiranii bar algaan qatte. Aboo Rabbi jedhe. Aboo Rabbi jedhe. Allahu Akbar. Jabaadhaa isiniin jedha rabbi isin haa gargaaru. Yaa galatoomaa dhugaa rabbii maatii gaarii atummaanuu galatoomi hedduu galatoomi dubartii arsii akkasitti aartii irratti jabeessitee hawaasa keetii hojjedhu jettee leellistuu akkasitti hawaasa gadhiisuun kan keetu ulfaadhu galatoomi ammallee lugaama itti nu jalaan godhinii leellistuu illee nama akka gammachuu fi hawaasa keenya asumaan jabeeffadhaa leellistuu mucayyoo jabduudha. Amma walaloo isii yoo isinii as baafne hundi keessanuu ni beeytan garuu isiin beeytanii. Mucattiin tun wareegama guddaa kafalaa turte hawaasa kanaa fi warri beektanii beektanii abbaan manaallee kunoo dubartii jabduu addaa nama jaba duubaan jiran kunoo haadha gaafuu nama jabaa dubartii jabduu duubaan jira dhageenya dubartii jabduu Soddaan meeqa jedhanii dhageenye bilbilaan natti bu'e. 40,000 jedhan walitti qarallee 15,000 ammallee. 25 itti dabale jedhan abbaan manaalleeni. Galatooma abbaa obsinaan immoo obsinaan jettanii. Obsaan wanti martinuu obsaan jennee obsaan itti baarafanne fuudhatan illee turree fuunee jireenya illee akkasuma obsaan irra dabarsinee saniif obsaanii baafanne obsaan jedhama maqaan. Obsitanii obsituu fuutanii. Abbaa obsa. Qabsoon Oromoo illee obsaan dhuftee kaatee duuba deebite. Abshira abshira. Wal agarraanuu yoo osfaan irratti dhufuun oolu. Waaw, kootu ko akkas taanan asumaallee nu jabeessi kun leellistuunis barreessituu kitaabatii walaleessituudha kitaaba haarawas kun amma fidaa jira yoo rabbi jedhee tagammee tana xumurra jennee teenna wal quba qabna nu lakkoofsa kee hin qabna asli gammee rabbi si haa gammachiisu rabbi si haa milkeessu. Guyyaan kun guyyaa gammachiisu yaa ta'u caalatti ammoo waan daladdu kana argitee akkasi dhuka keessa gadi seentee akka daladdu barbaannaa caalatti ufa foollee safoo jirra. It's not easy barreessuu jechuun waan salphaa miti illee haga tokkoon barreessa. Waan barreessuuf intala tana wal arginee argitanii sirriitti qubeessuuf waan akkanatti barreessitu eessaa dhufte jennee akkasuma ijatti qiishnu akka carraa ta'e rabbiin godheeti argitanii rabbiin hiree walirra nu oolche. So argitanii waan kana waan salphaa miti jechuun aartii jechuun waan salphaa miti jireenya saba tokkoo keessatti kanaaf jabeeffachuu qabna. Jabaadhaa isin jedha galatooma guyyaa gaarii gabaadhaa yeroo isin jala fudhannee dhiifama. Tole galatooma. Al tokko mee uummata kanallee akka ifa ta'u kuma sitti neetworkiin sisirraa'e? Doolara kuma doolara jedha. Qarshii Itoophiyaa 40,000. 40,000 ni galchina inshallah karaa barbaachisuun zeeleen. Doktar dhufee haasaa dhufee. Okay. Nee bakka sisirratee kuma? Dhufee. Ayyee gisee si mijjate dubbadhu. Natti. Okay. Namni biraa gaasha. Commentii barreessaa namni biraa another.